Beekumsi si tolcha gubbaa keessa keeti haalaa fi amalaa tolchaa jiru teeti. Wallaalli si miidhuutiif hamaadhaati darajaa si fuudhee kabajaan si marti. Fudhatama qabdaa soytuus namatti si jaalata namuu xiqqaa guddaa marti. Dhageeffachuu beektaa haasawaniin sitti tasgabbaa waa namaa faarfamaan bar'aati tasgabbaa waa namaa faarfamaan bar'aati. Faarfamaan bar'aati. Ajaja jalqabaa wahyiin gabbuute qara'ii jechuudhaan isa gaafate namni human beene fi khanbaraate akka tokkon tahin rabbi dubbate barachuutti nu kakaase qur'aana ifan nu baase barachuutu hunda dursa barnootaan naamuu wal kaasa barnoota ajajee nabiin saxaabaasa akka barani barsiisani hawaasa irra caalaan nama khanbare barsiise jechuun saxaabota barnootatti cimse. Beekumsa malee hin tollu, hin tollu, hin tollu, if dura booda laallu, hin laallu, hin laallu. Beekumsa malee hin tollu, hin tollu, hin tollu, if dura booda laallu, hin laallu, hin laallu. Ifa keessa jira namni waa baratu kan sammuu isaa qaree baruuf tattaafatu yeroo fayyadamee waa baruuf cinqatu gaafa rakkoon dhuftes inni waan rakkatu. Baradhuume dhugaa guuri barnoota yoonif hin baranne mee maluuf goota kan bareetu kunoo kaayyoon jiraata haala hiire qabduun maa ofii cufta. Beekumsa malee hin tollu, hin tollu, hin tollu, if dura booda laallu, hin laallu, hin laallu. Beekumsa malee hin tollu, hin tollu, hin tollu, if dura booda laallu, hin laallu, hin laallu. Amantiin diin Islaamaa isinuu barbarnoota. Diin Islaam qabannaanu wallaalarraa hubata. Musliima tahee cufti cuftinuu ni barata. Amantii jabeessuunu isinuu barformaata. Amantii jabeessuunu isinuu barformaata.